Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuune, akkam jirtan ilmaan Oromoo hundi keessa? Warra TikTok kanatti argattan, TikTokii kun haaraa, follow godhaa. Akkasii mee settingii TikTokii takkaan isinitti agarsiisa. TikTokiin teessan yoo fakkeenyaaf kunoo Akkam jiru? Kunoo fakkii Amma jira. Fakkii gubbaa akoobara kanarra fiddi. TikTokiin gariin akkana yoo isinirra fidde, mee TikTokii bakka tan akkaataa itti sirreeffattan isinitti agarsiisa, na faana bu'aa. Fakki profileii tan akka gadi dhooftu. Eegas godhoite sarara sadeen gubbaa kana gadi dhoofta. Eegas godhoite settingii jalaa kana gadi dhoofta. Eegas settingii jalaa gad dhoofte, isii kunoo viidiyoo fakkaatu tana, fakkii viidiyoo kana, isa kana gadi dhoofta. Eegas gad dhoofte, isa lammaffaa kana akkasi gadi dhoofta. Akkana kunoo si fida. Kunoo fakkiin akoobaraa taree fogamsi gara asitti illee argamtee jirti. Isa diimaa kana, isa diimaan akka gadi dhoofta. Eega gad dhoofte, qulfii takka hanqa afurii itti galchita jechuudha. Akkasitti itti galchita, next goota. Eega akkas goote booda, kunoo kunoo amma sirraa jira. Kunoo gubbaa irratti gartaa waan inni Assalaamu reefu alaikum bakka sana warahmatullahi akoobaraa jira wabarakaatu. jechuudha. Bakka gubbaarraa san reefu akoobaraa jira. Reefu asirrattis fakkii liifii tana fidu, barreeffama gubbaarraa kana, qulfii wanneen akkanaa kana hundan fidu jechuudha. Amma itti sirreeffachaa, haala kanaan itti sirreeffadhaan isin hin jette. TikTokiin kun haaraa, follow godhaa, likeii godhaa.